Yaa gaara mul'ataa yaa hawree hin dhabne maalirraa uffataa hurree rooba hin qabne oowwa sodaattumaa biqiltuun uffanne dhaamottumaa hurree tana firraan bannee gabbana teetirraa hedduu eraaramne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Dura akkas jechaa turre jaallan keenya dabbaal jala dhufnaa waan dur yaadanne sheekota keenya hayyoota keenya ulamaota keenya wajjin gara ona anniyyaa imalaadhaa jirra. Eessatti akka imallu boruu nu agartan insha Allahu ta'ala yoo rabbiin fedhe. Fuulli keenya gaara mul'ataa keessa asiin baddannoon qaxxaamurree ichiin qaxxaamurree ichiin qaxxaamurree ichi gahu yaana yoo rabbiin keenya fedhe ichi wal agarra jechuu abdii rabbii keenya irraa qabna. Insha Allahu ta'ala sheekota keenyaan nu bira jira sagantaa guddoof gaara mul'ataa keessa ichi imalaa jirra. Sagantaa jaarmeya masjidaatiif yookaan jaarmeya mana rabbiitiif jechuu insha Allah. Kanaaf sheekonni keenya asumaan salaamtaa isiniin jaanii gara isaaniitiin dabarsa. Du'aa isaanuu godhanii du'aayin nama imalarra jiruu ni qeebalamti waan ta'eef du'aa isaanirraa fudhannee daawaa yookaan dhaamsaa isaanirraa fudhannee waliin imala keenyatti fufna nu hordoftan eessa akka geenye maalirra akka geenye quba nu qabaattan jechuu asumaan dhaama isinitti dabarfachuu barbaanna. Gaara rabbiin mukkeen adda addaatiin faayee mukkeen akkana gararra kana heexoo faayaniini taan gaattiraadha taan maali taan maali lakkoofnee fixuu hin dandeenyu. Rabbii biyya bareedduu magariisa nuu kenneef galata galchaatiin gara sheeka keenyaa dabarsa gara kiyyaa wassalaamu alaikum warahmatullah. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته غلطوما. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. دوا إملا تكاف أكما خاني آنوت غار ملتا جل دفني غار خن بريدي أكما بريدي كانت سنت اللي بريدون أولو جنة. بكتنا ترابني. الحمد لله بيتي نغنو بيكنا بيغاري بريدان أكنا جرو خبشان قبتي غارو أكان نترابن نخنا دابتن qilleensisaa walqixa bareeda biyya itti qalbiin jiraachuu nama feetu biyya kanaa keessa jirra. Tanallee gaa biyya kanaa qabaachuun alhamdulillahi tan irra jennu insha Allah fuulduraaf amni keenya daawaadhaa fi gaa waa takka takka isinis yaadachiisuuf isinilleen akka boru nu wajjin hirmaattan kana abdii isinirraa qabaachaadha. Bakka san yaana taboruutiif nu eeggadha. Insha Allah nu wajjin jiraadha isiniin jenna. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hayyee jara keenna. Jara keenna hayyee namni karaa deemu man kaafa adila jedhu man adila jabalagal manzila jenna. Namni karaa dheeraa deemu ganamaan manaa ba'a orraafannee xiqqoo manaa baane waan orraafannee manaa baaneef jecha asitti immas yeroo ofirraa dabarsuun feenu dafnee karaa ceena imala keenyaaf fagoodha waan ta'eef kanaaf nu wajjin turtii godha. Imalli nuti irra jirru imala addunyaa yookaan waa akhiraa nama yaadachiisu namni addunyaa gubbaa gaafa jiraatu kuma nama gaaddisa tokko jalatti hara galfatee kee imala isaatti fufuuti kuma jaansan bakka tana waaruun deemnu irra dabruudhaa deemna. Addunyaanis akkanuma irra waarii hin qabdu irra dabarra. Gaarri mul'ataa kana fakkaata dabbaal mootii gaaraa janiin gala. Kan muka hin qabne kan akkana achi mul'atu kana ganna amma xiqqoo gara bonnichi jee dhufne malee bishaaniin mataa gubbaa gayyaa'a. Gaarri kun guutuun akkuma sheekni keenya jaan bishaaniin ta'a. Asumaanuu afaan tokko salaamtaa isiniin jedhani sheekota keenya Sheekh Abdumaalikii fi Sheekh Jamaal eeguun nu bira jira. Isaanittiin kannaa isaan wajjin turtii gaarii. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ummata keenya kabajamaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duuba akka sheekan keenya jedhani imalli keenya imala khayriidha irra jirra. Insha Allah fuuldurri keenya gara khayrii jaaruudha diin jaaruudhaatti deemaadhaa jirra. Galatooma bakka jirtanitti har'a biyya bareedduu imala gaarii sheekan keenya wajjin imalaadhaa jirra. Hedduu imaltuu nuti deemnu tanarratti hedduu du'aayiidhaas nu godhaa hojiidhaanis nu wajji jiraadhaa qophaawaa jechuudha isin yaadachiisuu barbaanne qophii guyyaa boruutiif insha Allah akka nu hordoftan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Abdumalik gee. Hayyee jara keenna namni dhaabbatatti waan ta'anii qaraan qaree fixe gaafa gattaa'e waan qara'u dhaba jedhanii asuma goolabne insha Allahu ta'ala yoo rabbiin fedhe walitti deebina. Yaa gaara mul'ataa yaa hawree hin dhabne maalirraa uffataa hurree rooba hin qabne oowwa sodaattumaa biqiltuun uffanne. Dhaamuttumaa hurree tana firraan bannee gabbana teetirraa hedduu eraaramne. Roobdee roobduu samee manurraan saaqamne osoo si eeggannu numa roobda jenne. Lagaas hin daganne dheebuun alaa qabne hin roobduu si garraa garaas waan muranne. Hin roobduu si garraa garaas waan muranne nu sossobuu dhiiftee dhugaa maanuun himne. Akka si lakkifne yaaddannu bishaanii yaa Rabbi gabrummaa tanaan nuun galchini. Ohoy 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 ohoy. Maqaa malee waywaa naqaa numa dhabne ni garra akka hin jirre hin jirtu jechuudhaaf afaan itti dhabne beekaa tanaaf dubbii keessa ukkaamamne cinaarree yaane ahyaa raaree fadiis yaada gaara hin qabne bal'ina keenamuu deemee waa sinfinne raaree akka teetii takkaa waan argine akkanuma wajjin dhugaa yoo dubbanne ni ja'amta malee raarees waan hin taane yaa abbaa biddeenaa yaa faayidaa hin qabne abbaadha ja'amta abbaas nuuf hin taane yoom akkana taana sila abbaa qabaanne abbaa dhabuu keenyaaf hedduu tuffatamne namaa gammudanne bara dhufaa dabra imimmaan haqanne garba imimmaanii areeda obaafne ni magarsa silaa shanyiitti facaafne takkaa nurraan cinne abbaa fi ilmaaniin osoo lubbuun jirru nu nassariitiini.